Haasawa keetiifi waan hojiin garsiiftu, haqarra dhaabbachuuf sochiilee taasiftu, nama dhugaa ta'uu dhugaaf ragaa bahuu, haqarra ciccitee haqaan finxa bahuu, gadi galummaarraa kanaatu sifilee bilisa si baasa, kanaatu caalchisa yookaan madaalchisa nama namummaasaa, hambal'isee yaadnee naannummaaf gandummaa wal filee daldalaa, kanaaf dhara fidee dhugaa si fakkeessee qabsiisa belbela. Biyya dhalootaafi sanyii ta'eetiif maatii madaala kan kaasu duuba keetii miti, shira dabaafadhu haqaan laalee giti. Hubadhu bakka san dubbiin achi jirti. Nama ta'uu keetiin jimmaa fi wallagga, humaas hin xureessu, sillee hin caalchisu, qixa qabda mirga. Oromoof Somaalee, Tigree fi Guraagee, Sidaamaa fi Baalee, Oromoo Harargee, yookaan Walloo Shawaa, yookaan Dirree Dhawaa, Finfinnee Adaamaa taatus laga haamaa. Oromoof Somaalee, Tigree fi Guraagee, Sidaamaa fi Baalee, Oromoo Harargee, yookaan Walloo Shawaa, yookaan Dirree Dhawaa, Finfinnee Adaamaa taatus laga haamaa. Namummaan hir'isu, adda sin taasisu, hundi keenya namaa. Garaagarummaan keenya bareedina uumaa. Dalagaa Rabbiiti siyyaachisin humaa. Hundi keenya deemnee aadamitti gallaa. Sabaan wal caalchisuun dogongora callaa. Haqa moo'achiifnee dhara haqaa qallaa. Haraa sirrii dhiibnee hin qabannu jallaa. Dhugaa ijaan garuu dinneen taanu ballaa. Wallaalaa namaatu gandaan si madaala. Dubbii dabaafachuuf sabaaf sanyii ilaala. Nama akkasii gartan haqarra dhaabbadhaa wallaala saa haala. Nama eenyummaa keetiin diina si godhatu, bakka irraa dhufteen jibba si horatu, ofii si tuffatee kabajaan argatu, dhugaa itti himi diduu haa maraatu. Bifaan gurraachomtus gurraachin arkamu daa'imman diinsaa qaali. Addunyaa barbaadaa guugul godhii ilaali. Namni magaallinis kalarrisaa adda, uumama rabbiiti bareedina madda. Diimattee addaattus feetus taatus hindii, gurraachaaf magaalleen bareedinni qeeqindi. Killikum ghaaliin wallah hilwiin indi. Wal jaalalatiisaa wal jibbaatti dhiisaa onnee teessan keessa jaalala qubsiisaa. Haqaa wal madaaluu baraa wal barsiisaa. Wassalaamu alaykum wallaalati qeysaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Balayyin qiyya qabaja moga qaali walaloon arraaf qabadha isiniif dhiyaadhe tana fakkaatti. Tabiraatiin hanga wala garruu inshaallah nagayaannaa turaa. Yoo walaloon tun isinitti tolte YouTube qiyya subscribe naa godhaa. Linkii tanallee share naa godhaa. Walaloolee biraatiniin qindeessas ni jirti. Laalaa as gubbaarra tuqaa. Galatooma ulfaadhaa. Wassalaamu alaykum. Nagayaannaa turaa.